laamii sanaaf deemaar. Ilaa abiikum, ilaa abiikum. Argitanii irji'uu ilaa abiikum. Raa ittiin jalqabaa suni Somaalirra jirti. Irri jennee jabeessaas hin jiru. Irri jennee tasa laaffisaa hin jiru. Irji'uu ilaa abiikum. Ilaan kun gara shaddaatti sollaqaa hin jiru. Gara rakaawaattis gad dhufaa hin jiru jechuudha. Jeddu galeessatti qara'amaara. Wahuruufuhu harfiin isaa immoo kamsatun shanii. Yajma'uhaa walitti qabata. Lin Umar kuno. Lin Umar. Lafzii lin Umar jechuu kanatuyyuu walitti qabatti. Lin Umar. Ila. Amma maal jenna ammas? Ajaral. أجر أجر المحسنين أجر المحسنين ميمي متسل لا أجر راي محسنين جنة كباس إنجرو مو سنين جدان إنجرو بقى أما سرت له مو جدان جنة كباس إنجرو مو جنة أما سو مو جنة أما تسقى باساس إنجرو وجدتو أكمل كرا وجر جدو غليس كرا وجد lin Umar qubee kanatu walitti qabatti jedhe. Heeshi isin immoo lin laamii nuunii aynii miimii raa'ii qubee meeqasiin qubee shan. Qubee shan fuudhaati qubee 24 irra geessaa kaa'a. Qubee meeqa walitti? Qubee 29 taate jechuudha. Qubee 29 taate qubettiin kun. Qubettii 29 gannuu fitneer keessatti shaddaa fi rakaawaa fi tawassuxa keessatti fidne. Shaddaan tasa jabeessuu jenna. Rakaawaan tasa laaffisuu jenna. Tawassuxoo waan kana jeddu lamaanitti qara'amuu jenna. Akkuma yeroo jalqabaa dabarsinee tartiila jennee hadrii jennee maal jenne tokko hadrii tartiila akkaataa sadi qara'ama quraanni kun akkaataa sadi qara'amaa jennee dabarsine. Tartiila hadrii tokko maal ni jenna? Tadwiir. Dhageessanii tadwiiraan qara'amaa jenne quraanni yeroo qara'amu keessatti. Akkuma tadwiirri achi keetti maaliin jennu? Akka tartiilaa tasa suutan jennu jennu. Akka hadrii tasan fiiskinu jennu. Akka tadwiirroo jeddu galeessumatti suutumaan qara'amaa jenne bakka sadi baafnee jechuudha. Har'a asittis inni kun immoo wanni inni isaan wallaallututti akkasa shaddaatti hin jabeessinu akkasa rakaawaatti hin laaffifnu jeddu galeessatti waan qaraanuu jechuudha. Su'aal gaafi mal isticlaa'u isticlaa'a jechuun immoo maanni jedhe. Isticlaa'a jechuun maanni? Wakam huruufuhu isticlaa'a immoo qubee meeqa qabaan jedhe. Amma gaasa qubee 28 galganii sana amma lafaa kan biraa nuuf fiduufi gaala ammas 29 dhaqee nu guuteera amma qubeen kan keenya kun jechuudha. Istilaa dubbanna istilaa imaanni harfii meeqa qabaa jedhe. Jawaab deebi huwa lugatan inni lugaatti alirtifaacu ol fuuchuu mutlaqan mutlaqumatti ol fuuchuudha. Mutlaqumatti ol fuuchuudha. Hamma kana ol fuudhamaa hamma kana ol adeemaa wayii kan hin qabne darajaa wayii jechuudha. Hamma kana dheeree ol qabamaa hamma kana maal ta'aa wayii kan hin qabne wayii ol fuuchuudha jedhe. Kanaafuyyoo inni irtifaacaa jedhe isticlaa'a jechuun faallaan isaa istiifaal gadi qabuu inni immoo gadi qabuudha. Wasxilaahan isxilaahatti immoo irtifaacu ol fuuchuudha. Wasaxil lisaani wasati walakka al lisaani arrabaadha ol fuuchuudha jedhe. Ilal hanakil a'la yeroo qubecha dubbattu keessatti gara hanaka gara oliitti ol fuuchuudha. Hanaka jechuun kokkee yookaan ijoo gara olii kanaan hanaka jedhama. Inda nutqi bil harfi yeroo harficha dubbattu argite yeroo harficha dubbattu maal jenne fahuwa kadhiim inni kun maanni
فهو كظيم كظيم ضائي سناب ديماجر ضائي أما سو كبيرا ستو وإنا لصادقون وإنا لصادقون قبيتش سنجتشو كصاديدة أما سو وحروف حرفين سامو 7 تربة يجمعها والاتكابة خص ضغط إذ حصر خص ضغط إذ حصر لفظي كان ولي قباج لفظي خص ضغط إذ حذر حذر إذ خص ضغط إذ جرو ولي قباج إن شيري ركز خص ضغط إذ حصر كجرو شيري ويجرتسون ولتي بيتي قوتچوته كنافيو حرفين سيدا ميق تربا جد حرفين تربان كوني استعلاء قبدي جد استعلاء جتشونو الربا الفوچو يرو قبچ سنباسن وغر حنكا غر اوليتي الفوچو فردسوس اوف كيسا قبات استعلاء يكون الفوچو وجد تقوسي فردسوس اوف كيسا قبتي ماشي استعلاء جتشون كنا جد مثال ساتي سمو ittis isintutti geeffata isintutti isin geeffatala maal jettani fil ardi fil ardi fil ardi baaditti sana mee dubbadhala fil ardi baadi yewa heeshe su'aal gaafi mal istifaala jechuun maanni hinun jedhe istifaala jechuun maanni wakam huruufuhu inni immoo harfii meeqa qabaa nuun jedhe istifaala jechuun harfii meeqa qabaa qubee meeqa qabaa jechuudha lugatan lugaatti huwa inni immoo lugatan lugaatti alinxifaadu gadi qabu alinxifaadu gadi qabu jedhe argitanii gadi qaba qubee gadi qabanii baasuu ila اصطلاحا مو أهل العلم والتجويد برته انحطاط وسط اللسان انحطاط قد أبو وسط اللسان ولك ربا عن عن الحنك الأعلى حنك الأعلى أرجتني حنك الأعلى قد أبو يوكان يو gabaabsu inhixaaxu jechuun gabaabsu yookaan gadi qabu anil hanakil a'laarra ilaa qaa'il fami ay asfalii gara jalee arrabaatti jechuudha qaa'il fami jalee afaaniitti gadi qabu inda khuruujil harfi kuno yeroo keessatti yeroo harfii baasu keessatti qubetti maanni sabata izuma yujawizu jechuu kan sabata kuno sabata jenneemi sabata bimayyiti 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 keessani bimayyiti bimayyiti yala baay'ee fud miimii fud taa'ii fud bimayyiti gadi qabamtee baat bimayyiti kanaafuyyoo qubettii sana ilaallaa jechuudha. حسن حرفي دي دمي لما برت ثبت ويجمعها ولتقبت هذا البيت بيتي كان مالت ولقبت ثبت جتو لفظي ثا با تا عيني زائي ميمي نوني ياي جيمي واوي زائي قبتي كان ولقبت حقت امراتي جتو ثبت رقائه إذ جابيني هيكتسي ميول إلا اللتي garuu kan inni fidate hiikaaf hin fidan garuu ergaa of keessaa qabdi malee baytittiin kun sabata ragga'e sabat izzu jabeenyi man yujawwizu nama bareechee qara'u
maal quraana qara'u yookaan tajwiida godhuu quraanichi kana harfii isaa bakka isaatii baasee sifa kenneefi makaarija kenneefi argitanii qalqalaa godhee takraara godhee idhaa salla shakkaa jechuudha. Idhaa dakala wagguu keessa seene shakka jechuun bilaa shakkin jechuudha. Idhan wagga kana salla ni seena. Dakala ni seena keessa seena shakka bilaa shakkin jechuudha. Shakkiidhaan maletti keessa seena yookaan shakkiidhaan maletti qara'aa jechuudha gaafa akkas ta'e. Kanaafiyyuu harfiin istiifaalaa kana fakkaatti. Amma qubee 28tti sana amma fixanneerra. Isti'laa'i meeqa fudhate jenna? Isti'laa'i meeqa fudhate jenna? Qubee 7 fudhate. Istiifaalli dhufe qubee meeqa fudhate? 22 fudhate. 22 fi 7 meeqa walitti? 29 jechuudha. 29 jechuudha. Qubettii sana deebi'anii ammas hiratanii fixaniiru istiifaalliin fi isti'laa'is amma ganaa dhufee qooddata jechuudha. Kitaaba yookaan immoo hiree isii kana hiranii qoodanii ilaaluudhaaf gaafa istiifaala kana gaafa sifaata kanarraa buune gedduudhaan tadriibarra seennee tadriibul lisaan jennaan jirti kitaabni tokko. Achirraa leenjii isii qubeen tokko hammam fudhatti achirraa isin agarsiisa. Baarakallahu fiikum. Rabbi isin alaafisu isin haa tolchuu isiniin jedha. Haadaa wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi وصحبه أجمعين. ايوه درسي كان ديرتشو لفنتو أكاتا تيكوسي قاو بقدو خنان قراني ديرسينه ما شاء الله تبارك الله سنين جنة أكا كان فكاتا ما شاء الله تبارك الله الفات دقلتوما ويوما سنين جنة hundi keessanuu isin haa barakachiisu, isin haa kennu, isin haa badhaasu. Waa'een sifaataa abbaan Hidaayatul Mustafiid sifaata jedheenuu dubbate malee abbaa Hidaayatul Mustafiid namni qaraatanii dabarsitan waa'ee sifaataa ganaa isinii dubbannaa jedhee himi malee hin dubbanne abbumti kitaaba sanii jechuudha. Maaliif hin dubbanne? Xiqqoo ni ulfaatti waa'een sifaataa. Dhageessanii waa'een sifaataadhaa ni ulfaatti. Qubecha kanaa sifaata kennuun. Kanaafiyyuu suutuma ilaalu amma suutumaan ilaalaati gaafa tadriibiin jennaan jira kitaabni tokko tadriibiin jennaan kitaaba qoodutu jira. Isii sanarratti xiqqoosii namaa ifti yookaan immoo kitaaba mulakkasul mufiid fi ilmi tajwiid ka jedhu innis bal'inaan kanamaa hiikuudha innis jechuudha. Kanaafiyyuu isii kana lamaan inshallah waliin itti ilaalla waan ta'eefiyyuu bareechaati ammaaf isiidhuma kana qabaasin ammaaf kana qaba bal'inaan. Maaliif qubeedhuma tokkoofiyyuu qubee tokkotuyyuu shaddaa argataa, jahrii argataa, istiilaa argataa, achi darbee ittibaaqa argataa, achi darbee izlaaqa argata. Kana biraan deebi'ee takraara yookaan safiira fa'aa argataa jechuu barbaade. Qubeedhumti tokko ittiin jechuudha. Sifaata 6 argata, sifaata 5 argata, 7 argatu jira akka raa'iidha. Qubeedhumti tokko ittiin sun sifaatattii kana immoo yeroo baafnuyyuu irratti ilaalla waan ta'eef suutumaan namaa galti qaayidaansa har'a jettees har'a namaan galuu suutuma suutaanii jedhu. Malaan bishaan waadanii isintu beekame mammaaka malaan bishaan waadanii malaan ilmiin isoo namaa galaa jechuudha. Kanaaf akkas isiniin jedha. Rabbi isin haa kennu, Rabbi isin haa badhaasu, Rabbi addunyaattis akhiratti warra bareedu Rabbi isin haa taasisu. Angama kiyyaan kasumaan fixadheera. Ustaadotiin jala kana jirtan gara gubbaatti ol baati. Haga xumura sagantaatti nasiyaaf ergaa babbareedaa hawaasa kanaaf dabarsaa isiniin jedha. Hawaasa kiyya wannan akka kiyyatti isinii dhaamu bareechaa jajjabaadhaa isiniin jechuu barbaada. Waan isinii darbul qabadhaa, waan isinitti himamus achi kaawwadhaa. Hunda isaayyuu waan barataa jirtanus jabeeffadhaa. Maaliif jennaan ni'amaa wahii Rabbi nutti oolee ni'amaa gurguddaa wahii Rabbi nu biraa qabaa.
achi deebitee achi yeroo achi deebitee achi akaakayyuu kee gaafa achi deebitee as sabdee jettu nama ija quraanaatiin wal hin argin faatu jira. Nama maalummaa quraanaa hin beekne faatu jira. Yeroodhuma immoo akaakayyuu keenya mee seenaa yeroo dhageessu yoo qorattu keessatti nama dhugaatii dhugaa salaata salaatu waa'ee qaraatii keetii dhiisi nama akka barbaade jiraataa salaata salaatu nama yookaan immoo salaata illee hin salaanne nama akkasii hedduu wayitu nu dura dabarfate jechuudha. Carraa barachuu miti carraa maalummaadhuma isaayyuu hin barre jechuudha. Ati immoo har'aa maalummaa isaa bartee mana madaamii keessa teessee xiqqamaa rakkataa quraana baadhattee adeemaa jirta. Kanaaf jennaano yeroo akkanaa keessa ni'maa wahii rabbi sitti oolee si biraa qabaa bareechiti jabaadhu siin jedha. Kanaafiyyuu bareechi jabaadhu. Garuu maaliif jabaachuun immoo barbaachise yoo jette sirra darbiti sirra dabarfat nama hedduu wahiituyyuu carraa barachuus argatee ka'ee itti fayyadamuu dhabee iddeen taanetti deddeebi'ee jira. Gochan taaneef haasaan taane keessatti deebi'ee jira. Yookaan aarii wahiitiin yookaan jecha wahiitiin yookaan immoo naagaluu dideedhaan yookaan immoo yookaan dhimma abbaa manaatiif abbaa haadha manummaatiin yookaan ati markazatti hin baratiniidhaan yookaan erga haadha manaa kiyya taate markazuma keessatti hin qara'in yoo ati markaza qaraate siniika jedheeniifaa jechuudha. Carraa akkanaafaa fidee irra kaa'ee xalaaqiifaa walirra raasee jira tokko tokko wallaahi waan dhagahaa jirrurraa waan gurra keenya dhagahaa jirru waan qalbiin nu beekurraa jechuudha. Maaliif akkana jedha laata? Argite kanaafuu rabbuma xaqilis isa dhowwate isas jechuudha. Silaa yookaan borgaaf tokko ilmoo kiyya intala kiyyaaf ganaa sirraa argachuu deemuuf yookaan abbaa manaa haadha gaarii taataa fi baradhu yookaan ni barsiiftaa fi baradhu ka jedhu jira. Akkuma kana immoo faallaa isaa immoo nama quraanatti galtee yoo baratte malee jedhutu jira. Nama gaafa isiin quraana fixxullee badhaasa qopheessuuf faatu jira. Argite abbaa manaa ka akkasiis jira jechuudha. Maaliif ilaata? Waan diinii jaallatuuf, waan quraanicha jaallatuuf, waan islaamummaa jaallatuuf, waan barachuu isii jaallatuuf akkuma inni gaariinis jiru ajaanis jiraame silas. Kanaafuyyoo isin immoo yeroo kanaa keessatti obboleettiiti obboleessa kee bareechi jabaadhu baradhu. Atis obboleessa kee bareechi jabaadhu ka'e wallaahi yeroo kan bilaalota maqaa bilaalotaa baatee kan yookaan yoo waa meeqa dabarsaa jiru ergaa meeqa dabarsaa jiru ka meeqatu jira sammuu shabaabummaa akka jedhani ergamaanu alayhi salaatu wassalaam nusirtu bishabaabi jedhan. Nusirtu bishabaabi ergamaa jedhe maaliif ilaata? Yoo humna ta'es yoo sammuu ta'es yoo yaada ta'es fageessee yaada ka shabaabni fageessee yaada kaayyoo qaba hadafa qaba ganaa waa meeqan na eeggataa beekaame. Kanaafuyyuu nusirtu bishabaabi dhiiraanan dargaggeessaanan tumsamee jedhan. Kanaafiyyuu wannan isiniidha obboleettiiti obboleessa kiyya jabaadha isiniin jechuu barbaada. Jabaadha silas namni maqaa nama balleessu hin dhabamu. Dhageessanii namni maqaa nama balleessu hin dhabamu. Bilaalota keessaayis sumayyoota keessaayis laa ati kana laaluu hin qabdu. Dhageesse ati kana laaluu hin qabdu. Ati maanni hadafa deemaa fi jirtu duwwati darasaan jedhan darasaan yookaan barataan jedhan akka gaarii ta'uunsaa dirqama jedhan akka gaarii ni beeytanii mi gaarii isaa katamaa keessatti gurra ija biratti waa hidhamee jennaan ba'aantu dubba kaa'amee deemu sana. Namni wallaalu hin jiru akka sana ta'uun dirqama jedhan. Maaliif jennaan gaariin sun utuu waan dudduuba isaa jiru kana arge waan dudduuba isaa irratti koconcola maal akka guutee jiru kana arge baatee deema dammaqee garagalee abbaata biyya fixaamsila. Garuu sanan agarsiifa. Maaliif inni fuulduratti kallattuma deemaa jiru duwwaa laala gara bitaan laalu mirgan laalu waan dudduuba isaa jiru sin laalu. Maaliif? Kanaafuyyuu isin namni baratus akka sana ta'uun dirqamaa jedhan ulamaa'ii yeroo namaa dhaaman. Maaliif? Isa namni siin jedhu isa namni sirra raawwatu isa namni maal siin jedhu
sana garagaltee ilaaluun qabdu. Maanni fuulduratti tarkaanfachuu, fuulduratti adeemuu, bakka deemaa jirtu san duubatti ilaallattee akkasitti tarkaanfachuudha siin jedha. Rabbi isin haa kennu, Rabbi isin haa badhaasu, addunyaatti isin haa bareechu, akhiraatti isin haa bareechu. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسمرت سن الراقة بابدا وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.